akkamitti sirri yaaddidha namoota baay'ee waliin laayivii seenuu dandeenya feesbuuk fi yuutuubii hundiin baay'ee waan fayyadudha. Kumaan gara barnootaatti dabarfannee jira Google Chrome keessan seentanii stiriim yaaddeettanii haala kanatti barreessitan jechuudha. Sana booda sooftiweerii isa yeroo jalqabaa kanaaf siniif dhufu jechuudha. Linkii kana gaafa seentanii haala kanatti ni baasa asirratti jechuudha. Imeelii keessan galfattanii imeelii isa dirqama isa yuutuubii keessan qofa osoo hin taane imeeluma biraa galfattan jechuudha. Kun mataatti stiriim yaardii banachuudha. Amma imeelii tokkoon banadheen isin agarsiisa jechuudha. Akkuma asirratti argitan awwal kadir shan gmail koomii kanaan banadheera. Koodiin naaf dhufa jechuudha. Koodiin itti naqadhaa. Koodiin gmailii kiyyeerra naa dhufa. Gmailii kiyyeerra hin deema jechuudha. Imeelii kiyyeerraa imeelii kan biraarra jira waan ta'eef kan jijjiiraa. Kunoo isa kana jechuudha. Kunoo koodiin ajjalatti naa dhufeetiin jira. Koodii kanaa koopii godheen geessee bakka na gaafate sanarra kaa'adha jechuudha. Qallaaleedha banachuunsaa. Banadheetiin jira amma koodii kanaa bakka kanarratti peestii godha jechuudha. Imeeliin kiyya awwal kadir shan kan jedhu kanaan sana booda haala kanatti naa baasaa. Asirratti nan filadha jechuudha waan inni hojjetu. Waan hojjettu filadhu jedhaa. Sana boodaan edukeeshiniidha nan barsiisaa filadheera. Amma dhumeetiin jira jechuudha kanas. Hiriyoottan kiyyaa amma immoo karaa isin itti irra gadhiisuu dandeessanuu isin hima jechuudha. Kan ittiin banattanu imeeliin adda ta'uu danda'a. Kan barbaaddaniin yeroo banattanu kan feesbuukaas kan waa hundaa addee tokkichatti banattanii amma immoo irra gadhiisuu akkamitti gadhiiftanii Google Chrome keessan seentan jechuudha. Sana booda stiriim yaabdeetti essii qofa barreessinaanuu giza lammeessaatti nuyi isin baate jechuudha. Kun haala kanaa linkii suba jalqabaa kanaa cubaastan jechuudha. Sana booda haala kanatti isin baasa. Sana booda erganna haala kanatti isin baasee booda asirratti create broadcast kan jettu kun ni jirti. Bakka kanarratti new broadcast dhaan galtanii kagadiitiin kan viidiyootti jechuudha. New broadcast dhaan galtanii achi booda mallattoo edu asirratti argamtu kana cuqaastan jechuudha. Sana booda peejii dha moo feesbuuka moo tuwiitara moo kan jedhu kanas nan fida jechuudha. Isin kan yuutuubiitiin kan isin agarsiisaa jiru arra jechuudha. Kan gosa biraa yeroo biraan isin agarsiisa. Sana booda imeelii keessan isin filachiisa. Imeelii isaatti laayivii galuu barbaaddan sana filattan kan akaa'aaf kanan filadha jechuudha. Amma suma irra jirtan kanan filadha. Filadheetiin jira jechuudha. Amma sana booda eeyyamatti godhi jedha. Asirratti eeyyamanitti godha jechuudha. Eeyyama arganitti godhe kun akkanatti raayitiinaaf ka'a jechuudha. Sana booda asirratti maqaa mata duree fakkeenyaa fi wooma barbaaddan jettanisiin kottaa gara gadii kanarratti immoo diskiraapshinii irratti tolee wooma barbaaddan jettanisiin itti aansuudhaan isiin kun shawol difoor leetar ka jedhu kun yoo yeroo biraa itti gochuu barbaaddan amma qaxaroo qabattanii namaan jechuudha isii okkeetti gootan jechuudha. Yookaan immoo piraayiveesii kan jedhu kun jechuudha paabilikii irra yoo ammoo kallattiidhaan seenuu barbaaddan paabilikiidha. Yoo ammoo erga waa hunda kana mijeeffattanii kaatanii namni akka arguu barbaaddan kan walakkaa kanaan cuqaastanii amma isuma kanaan hin seena jechuudha. Sana booda kireet biroodkaast kan jettu kana cuqaastan jechuudha. Sana booda haala kanatti ni barbaada jechuudha. Amma erga haala kanatti isin barbaade booda kaameraa hoggabantan kunoo kaameraa na baaseetiin jira jechuudha. Bakka hin jiruurraa kaameraa bakka kanaa bantanii amma kaameraan hin cufa jechuudha. Kunoo haala kanatti kaameraa erga hin cufe gara gadii kanarratti kunoo akkuma argitan maqaa keessan barreeffattan jechuudha. Kaameraa yoo isin banamuu immoo sarara sadi gubbaa cuqaaftanii kiroomiidhuma keessan ol barbaaddan jechuudha. Asirratti yeroo baay'ee ijoollee baay'eedha kaameraa banamuu didaa na gaafatan jechuudha keessaanii kaameraa banamuu didaa. Sitingii keessa seentan jechuudha. Sitingii kiroomii keessanii sarara sadi gubbaa cuqaaftanii sitingii kiroomii keessanii seentan jechuudha. Soorii sitingii keessan deemtanii saayit sitingii waan jettu barbaaddanii saayit sitingii kan jettu seentaneetti bakka makarafoonii kanaa cuqaastan jechuudha. Sana booda siinuu iyyuu dhuftee ajjirti jechuudha. Linkii waan sanaa linkii yaardi istiriimii kanaa dhuftee ajjirti. Sana booda allaw gootaniif jechuudha. Asirratti bubadha dirqama kiroomii keessaniin yoo cuftanii jiraattan kaameeraa akkanatti banuun isinirraa eegama jechuudha. Sana booda gaafa bantanii isiniif banama. Akkuma kiyya kanatti isiniif banama. Sagaleen mukunuu ni dhageessan jechuudha. Wanti argitan kun sagaleen sirrii ta'uudha. Muusik is working kan jedhu kun isa sana jechuudha. Dalagaa jechuudha.
sana booda asirratti gaa kunoo nama hamma galchu barbaadan tokko amma jaasanii galchaa kunoo hin filattan jechuudha. Asumatti filattan nama meeqa, nama tokko, nama lama, nama sadii, nama afur isinuyyuu asirratti ilaaltanii kunoo isinitti hima jechuudha. Ninuyyuu filattan jechuudha kunoo haala kanaan nama hamma filachuu barbaadan filattanii sana booda kunoo haala kanatti. Sana booda sitingiin kunoo gar jallaa kana jirti sii cuqaastanee baakgiraawundii filattan jechuudha. Suuraa asirra isiniif taa'u kana gaafa sii cuqaas as keessaa gaa waan baay'ee hojjetachuu dandeessanii yeroo waan irratti dhiyaatuuf kunoo kanuma isin agarsiisaa suuraa asirra isiniif kaane jiranii gaalaarii kee kan keessaallee fudhachuudha dandeessanii filattanee irra keewwattan jechuudha. Itti aansuudhaan nama affeeruudhaaf immoo kunoo invaayit kan jettu mallattoon namaa kunoo ajjalatti argamtiin yoottan kiyyaa. Isii kana mataasii dhooftan jechuudha. Isii kana mataasii irra garrukuttanii sana booda liinkii asirratti isinii fiddee keessi. Liinkii kana tokkittuma cuqaastaneennaan liinkiin koppii isiniif ta'a jechuudha. Liinkiin koppii isiniif ta'a. Koppii liinkii kana miseenjaraan karaalee garaagaraa waastaappiidhaan telegiraamaan qaxxitaa ergitaniif jechuudha namticha sana. Namtichi sun qaxxitaa gaafa dhufee keessuma seenee yookaan koomentii keessan jala kunuun asiin keessan koomentii keessan jala asiin keessanii namni achumarraa ilaalee qaxxitaadhuma gala namticha sana makuma qofa gaafataa sana booda qaxxitaadhuma seena namtichi sun jechuudha. Mee silkii kakiyya tokkoon asirratti gadhiiseen keessa seenee ilaala liinkii maa ergee ilaala silkuma kiyya kuduraati. Eshi amma tergadheetiin jira jechuudha kiyya irratti yookaan koomentuma kanaa jalaan seenuu hin danda'amas hin jireetiin jira. Amma keessan seenaa silkii biraati. Eeggadhaa shabakaan achi na dhaabaa jira. Asirratti dhufeetiin ba'a jechuudha. Galuu qeeraa amma dhufeetiin jira kunoo kan asirratti argita kun ana jechuudha. Kanuma kiyya kunoo viidiyoolessa socho'u kanatti qoonee argaa jirtanii. Amma onaatti immoo hin seenne jechuudha. Ammallee laayivii hin seenne. Asuma irratti sirreessaa jira. Wanti nuu hafu jira jechuudha. Jalqaba kaameeraan keessan kun banaa ta'uu ilaalaan kiyya cufaa jira amma beekaan cufee kaameeraa kana erga bantanii booda gara olii kanarratti goo laayivii kan jettu kun ni jirti. Sana booda goo laayivii sana cuqaasnaan isiniif lakkaa'u seena. Ani amma galuun barbaanne maaliif namoonni baay'ee waan seenanuu kala dhumeera dubbiin jechuudha. Laayik gochuun dagatinaa. Baay'ee baay'ee.